Embiyyo asli sagalee nuu ta'e, asli nuu kadhu. Yoo isinii kadhatan immootu kadhattu. Eessan dubbii keessan jalaa baya? Anummaan kun mataa lafa ciisu, maqaan nama dhiisu. Duunee qabriin jirru, jiraannee waan bareeda dhagayaan jirru, dhaabatatti nu jeeftanii. Akkam abbaa keennatti taana isin jala rakkadhe. Wallaahi isin waan isin balleessitan akka ilma abbaa keessanitti isin jala saalfadha. Dhugaan jiru kana, wallaahi. Du'a gurruma namaatifu akkamitti ijoolleen intalli Oromoo ebalaan buute. Afaan na cuqqaale leenci, wallaahi afaan keessa onna seene. Wallaahi leenci afaan keessa onna seene, wallaahi laa ilaaha illallah. Bakka nama gammachuu na harkaa badeera, wallaahi. Aboo gixos xine ምንም ማለት አልችልም። ወላሂ ወማ takkasiin jechuu hin danda'u. Ani yaani dhufeef illee na harkaa bade. Sabsi danaggac jechuudha. Ani gaafa miskiinummaa qabu haasaya maa natti ergataa olti geeyi maal godhata badha obboleessa akira leenca afaan nu seene natti ergatina. Aboo rabbi si haa milkeessu, wallaahi wallaahi wallaahi. Inni kun garaa qulqulluu, garaa akka irribaa ka'een algarra garaan gaggara galee ciisee beelatiin back to back. Wallaahi wallaahi, rabbi si haa milkeessu. Aniin kun miskiina, miskiina aniin kun. Yoo guyyama tokkollee taatu qalbiin na rifatteetiin miskiinuma Oromoo Oromoon arrabsu kana bishaan obaasee jiraadhe. Wallaahi rabbi si haa milkeessu, wallaahi. Akkuma nama arrabsu kanatti jazaa baay'ee rabbiin biraa qaba jedhee nama of amanu tokko, guyyama tokko, guyyama tokko garaan na rifatee rabbuma kiyyaa jedhee rakkataa wayii rakkoo baasee jiraadhe. Wallaahi rabbi hamtuu ta'e nan dhageessisin. Kayrii malee hamtuu sin argin, wallaahi. Karaa deemtu nagayaan naa deemi, wallaahi. Adagaan sin argin, gammachuu malee gaddan arjaa koo, wallaahi dhati waan ati milkoofte haala. እናንተ በጠዋት አንበሳ ጤና haarawaa ganama sa'aatii 4tti Ameerikaa sa'a 9 Laylatul Qadritti fakkaate. Warri Ameerikaa sa'aan kun sa'a meeqa? Rabbi si haa milkeessu, wallaahi. Ina amma waan natti ergata. Wallahi maal barbaada akkatti jettee wallahi አስደንግጦ ይስጥ፣ አስደንግጦ ይስጥ። Leenci akkasitti ajandaa namitti rakkoo afur ulfoofteen harkaa gate. Amma waan haasa'u hin beeku. Isii sagalee ta'a jedhee dhufe. Yaaddu akka kiyyatti ajandaa ho'aa argadhe jedhee dhufe. Amma achi gaafa an ajandaa wayii fideetiin hin dhufe jechuu akkatti leencan afaan keessa na daboola, achumaan isinirraa cal'isa. Sila arra wallaa warri Dubaay guutuun, shamarri mana Arabaa guutuun booyaa oole. Aboo na dhaqqabde, shamarran mana madaam, miskiinan mana madaam dhaqqabde. Rabbi addunyaa akiraa si haa dhaqqabu. Du'aayii godhaa fi nama kana, wallaahi silaa torbaan guutuu haasoftani. Wallaahi waa meeqa oolchite ati, balaa meeqa oolchite. Maqaa rabbii back to back. Anaa qiyaamaa kana suura waan irra kaadhee dhufe laala. Wallaahi na dhaqqabde. Anallee silaa torbaan tokko akkanatti dhiine, suuraa kiyya galabbaxanii akkanatti dhiine. Na dhaqqabde, wallaahi. Rabbi hamturraa na tiisite, wallaahi. Rabbi hamturraa si haa eegu, wallaahi. Afaan kiyya cufadhe ደስታዬን አጣጥማለሁ አሁን, wallaahi dhaziif hunda isii shamarran mana madaam kana gara dhufe. Wallaahi gubadhe. Akkamitti akkamitti jedhaa dhufe bar aare. Miskiintichi biyyaa sun akka waan jaartiin tiyya miskiina anaa ilmaan biyyaa guddisaa jiru lakkuu afur ulfooftee irratti fakkaatee aaree dhufe. Ustaaza, waalaikum salaam. Aboo rabbi si haa dhaqqabu, na dhaqqabde. Miskiinan sila torbaan tokko guutuu suuraa kiyya galabbaxe irraa sirbite irra booyaa oolte. Meeqa ruuzni arabaa kun summii itti fakkaata osoo akka ni jedhee dhufe waa jedhe. Wallahi dhiise amma. Haa, nu kan waan dubbadhu beeku, namni gammade waan dubbatu hin beeku bar. Ka beela'eef ka aaretu waa haasaya malee. Haasofni rakkataa bira jira bar duraanuu. Haftaamin haasayan beeku maal taatani? Wallahi haftaamin haasayan beeku bar. Haasofni maraataaf rakkataa bira jira. Takayyal gize makaanuu mee dhaggeeffadha. Nama waa qabu homa inni birrii qabuuf yoo inni waan fedhe jedhe kolfan malee, mee nama waan qabne dhaggeeffadhu dubbiin. Rakkataa bira jira. አሁን እኔ ማሻአላህ ሁለት አንበሳ አግኝቻለሁ። ሀብታም ነኝ። Haasaa takka hin beeku harkaa badamoo osoo gas irra seentanii waan gaafatanii mataa kana hundaan o'e wallahi. Leenci awwalaa sun fa'a afaanuma onnate. Laa ilaaha illallah, alhamdulillah. ሁለት አንበሳ በጠዋት። Seenaan mana barumsaa jirti, haati seenaa rafaa jirti. Amma inni aannan natti qaba gaggabe. Kophaa jira sanuu. Dukkana keessa taa'aa jira, ifaa dhaamsadhe. Laa ilaaha illallah. Maatiin kiyya hundi isaa faffaca'ee, jaartilleen bakka biraa rafa, seenaan mana barumsaa jirti. Subhaanallah. Birrii kana osoo gabbee namni tokko kenna jedheen hin kennu. Namni yoo miira keessa nama galche abadan namni hin dhaga'u akka mataa kootiitti jechuudha. Micayyoo kana akkas godhurra isii suura irratti ol darbu lammii keeti bara obboleettii keeti. Maal argite miidiyaa irratti ol darbite? Mee maal godhaaf miidiyaan kun? Miidiyaa jechuun kijiba. Botolikaa. Miidiyaa irratti ol baasurra yoo sattarte maa obboleettii keeti miti? Haadha keeti miti isiin? Haga fotoo isii ol baasan fotoo isii tana fuutee yoo mana yaalaa geessite ajriin argattu? Awwallaahi billaahi kuno jamaala zara barreessoo jiraatti. Nama kabajaan fuudhee obboleettii namaa jechuudha. Akkanumatti akkuma isii kana sun nikaayaa hidhatee sun billaahi abbicha osoo jira jiraata. Aleen garaa nikaa hidhatee micayyoo ji'a baatii 7 geette kalatti jalaa badeen itti ulfeesse nikaata qabdu. Rakkattee jennaan dhaqee fuudhee mana yaalaa geesse. Kuno nagaa yaalachi ji'a 1 wayi deette kabajaadha waraqaa fitattee ilmoo isii fudhattee biyyattu kuno kabajaan haadhaa fi abbaa wajjin achi na dubbisaa jirti. Viidiyoo irratti ol darbe maal irraa argadha? Maali bu'aan? Fooloon kun namni fooloo ol darbartu kun abadan ka akkaawwantii hin qabne jira. Dhugaa dubbadhaa. Dhugaa rabbi nu haa dubbisu. Silaa nu sammuun teenna kijibaa fi wal cabsuu, wal tuffachuu, wal hafu. Haasidii qabna. Onneen keenya keessatti uumamaan haasidummaan dhalanne. Laphee keenya kana keessa sharri jira. Sharri abadan Oromoo keessaa sharriin hin bahu dhugaa rabbi wasitti mi'an. Amma viidiyoo kee tokko ilaalle yaa waaqa maa Oromoo gooteen uumte ka jedhu tokko. Oromoo ta'uu keessan ufuma kiyya ofitti gaddu. Mee micayyoo san argitan obboleettii keessan viidiyoo isii kana waraabdanii olii gadi oofuu ishee godhu caalamu. Micayyoo kana fuutanii mana yaala kunoo hin ciniinfatte daadhu da'uuf. Mootummaan seeran seeraan kunuunsa. Isii ilma 4 qabdu dhiisiti ta ilma 1 garaa qabdu mootummaan hin jiru. Nafseen namaa imaaraat keessatti baay'ee qaaliidha. Baay'ee ulfaattu. Yaa Oromoo koo, yaa uummata koo, yaa saba koo hin wallaalina. Rabbi sodaadhaan wallaalina. Micayyoo kana yoo dandeettan kara mana yaalaatiin geessa. Micaa waa tokko godhuu hin dandeettan. Wallaahi micaa yoona oomaan jira. Yookaan yoona baadiyyaa keessa jira. Yoo asuma deebi'eetuma chaarjaa kana keessatti gurfaa takkitti birrii 700 barri ofitti gad cufee kuduraa fi muduraan kan rakkate achitti birrii 500 ol guuttate eessatti isa arga maal godhuu danda'a? Yooma argitee oomee micaa kana maal gooti? Ishii sa'a kana micayyoon kun micaan kun yookiin mallaqa harkaan qabu yooma isa fuudhanii bira fidan mee maal godha? Mee maal godhuu danda'a? Micaan kun yoo qarqaarsa ta'e maaluma godhanii suuraa isaa ol darban? Yoo dhufe ee kiyya micayyoo kana na ulfeesse ulfa koo qabdi. Hoo jedhe akkam godhan? Akka shari'aa islaamitti wanti kun waan haraam ta'e ajjeesu malee faayidiin tokko hin jiru. Aloo. Ewa. Alaikum salaam. Tamaa wallah alhamdulillah. Wallahi bal. Mee ofitti koo Oromoo mataa furrii kanatti waa himaa jira gachuu rabbi sodaadhu. Ee sirti. Asii yuun bara rabbi sodaa dhiira taataa dhalaa taataa kan. Anama miira keessa sagalee kana dawwale kun dhalaa taa dhiira taa isaan beeku sagaleen gurrumarra na yaata. Arabi fanatti haasa'ee deemee egasii arabi fallaalee Oromoo natti haasa'u dhiira dhalaa isaa ta'uu addaan hin beeku. Yaa Oromoo koo rabbiin beekumsa nu haa kennu. Nuti uummanni ana malee namni beeku hin jiru jennu uummanni mataa gurraachaa uummanni funyaan furrii kuni uummanni selebremii isaan hojjenne kuni ana malee namni. Hin beekna. Nu Hin beeku. beekna mucaa. Haati cidha waan hin hafneef yoon achuma keessa deemee warra dannasu wallaaltu. Simi yaa Oromoo mataa yaa innaa achi mucaan taree jedhan intalli karaa gubbaa baatee guheeraa torban tokko bulte jedhan. Ulfi wayita Osoo marmaru nama guheeraa jiru. Ati buheeraa jirtu. Wallahi jabaa deessa waan akkanaa nu dhiisi. Caaqaasi. Sanii miti kan nama garramu, kan nama garramu, kan nama garramu achi biraa miti. Kan nama garramu ulfaayu isiillee miti. Kan nama garramu ulfi garaa keessa jiru nama afur ta'uuf. Isaati. Waraabbalkaaba, waraabbalkaaba.